jalqaba walaloo jedha dhiyeessa sinii jedha. Walaloo jedhee dhaabattee jechuu dandeessa. Maqaa keetiin dhaadannaa maqaa keetiin dhaadannaa haacee ilma sabaa yaaleen cawdeessaa atakkam nagumaa keenya deemsisu makaleessaa keessan barra akkam jettee nun gaafatin bara hunduu bitaachaa adda baasu dadhabne hiikkaa dugdaaf cinaachaa haacee koo yaasni biiduu sidaalee gadheenaa jiidhu jetti harmeen kasideesse osoo si dhaadattu duuti walirraa si fageesse. Onnee fi dhiiga keenya ni maanaa guddaa baachaa waxabajjii wal arginee ammas dhugaa barbaacha anoo hin qabu kaayyoo walaleessu gaafa booyyeenii fi karkarroon akka kee jallisu anis dhaloota akkamiin haa callisu anis dhaloota akkamiin haa callisu humnaaf dandeetti dhabee kan dhugaa kennu ofitti hasaasa yaada koonan booda qeemimmaan jaalalaa harcaasa gameessa qaali namaa goota Oromiyaa handeesse. Qofasi tolta jirran simata hireen walirraan fageesse ati bakka dhugaa deemte gootota kumaatama tarree seenaa bade nuuf deebistee seenaa Oromoon hin barre Oromoof Oromiyaa kaaftee onnachiifte qeerroof qarree bulbuuf budaanurraa yaastee iyyisiiste akka wadalaarree bulbuuf budaanurraa yaastee iyyisiiste akka wadalaarree jabina keef daawaa taatee alagaaf mataa ba'uu haacee maa baarsita jedhee meenyu kan na dhawwu ati Oromiyaaf geerartee ani siifan walaleessa qaroo sabaa xiiqii hundeessa dhangaan afaan keetii gubaa qabbaneessa dhangaan afaan keetii gubaa qabbaneessa nuuf dhaamtartaa dhaamsa qarruu utubaan calanqoo gubbaa jiru siidaa birbirsa gooroo akka nurraa ciru utubaan calanqoo gubbaa jiru siidaa birbirsa gooroo akka nurraa ciru qorattee seenaa dhugaa waraabdee galma barkumee miila tokkoon naabdee hayyuun fagoo argu tokkummaan lallabdee qiliintos kan jiran gosa rakkoon qabde kan gaafa adawaa kan gaafa maqalee hundumaa nuuf yaadatte seenaa guyyaa qalee ati hin duune hacee saba kee foreegamte ati hin duune hacee biyya kee foreegamte Allayyaa mogorii daangaa nyabarga'u obsus naaf hin taane deessus naaf hin taane roorroon hin hammaatte hambaranan ta'u. Ay singitan siningitan dhuguma oo bishaan kana mee walitti buusna diinni keenya aaqle jalqaba sirbaa caalu sini sirba geerar naan jettu geerar naan jettu meekee taleelure badi naan jettu meekee gajeelure ani maalan geeraraa taloo wada yeelala dhiirri geerareen quufne hidhaa qaalitti jira dhiirri geerareen quufne hidhaa qiliintoo jira dhiirri geerareen quufne hidhaa garchallee jira garchallee amboo jira anoo maalan geeraraa anoo wada yeelala ya ijoollee banneen ragaa gurrabbaa kanneen ragaa Oromoo maalun godhare maalun gochuu didere yaallee amma dandeenyu kana caalaa baargoonu xinnaas gabbarra guddaa akka wajjin bubbullu kana caalaa maal goonu xinnaas gabbarra guddaa akka wajjin bubbullu obsuun waanuma jiru obsine amma obsa erga sodaa fakkaate keen ishiitti cabsa'a naanna'uu binaa nannaqaa iddoo hortuu nu nyaarte amma isheen geessu laala akka namuu nu nyaarreetti biyyeetti ishii dabala'a yaa ijoollee biyya kooti hundumtuu waadoo kooti saa keenya ishee burree jeeribbiif kennine gaadiyeen itti elmatan baramee kanuuf galchuu didhan malee yoon beenne dubbii keessaa akka ramaxii biddaarra keessa dibanii nu gubuuf fayyaadan rabbumaaf jirra malee rabbumaaf turre malee rabbumaaf jirra malee rabbumaaf turre malee.
ingitan dhuguma.